Aboo fayyaa qabdaa maal narra hin dhaabbatiin Kan fayyaa qabu kan fayyaa hin qabne si malee. Astagfirullah laazim maallatti fidde yaa. Kan fayyaa hin qabne si malee kan fayyaa qaba kan kutaa riibaa eegala cimsite. Maal goota diiwaana kana na fiddan. Si fidee kalaas sii ta'u ciisi siin taane bayi natti Lakki naan ta'u maal tola kam naa dalaydee naa ta'a. Sii ta'u naan jetta tola kam naa dalayde. Lakkii zaalikaan Kam gaabbita. naa dalaydee naa ta'a. Lakkiin gaabbita. Sin bulu akkamitti as bula si? Eessa bultaree? Alga maree. Kalaas gabbayitii shaaraarra bule gaa. Maashaarra bulamaa. Astagfirullah laazim. Wala natti argisiisan. Kun mucattiin Maal maama shakkee dhiisa ciisi gadi. Hayya kootu na bira ciisiraatillee. Mee atin gizee akka mee maal yaaddee kutaa hirriibaa na ciibsitee kutaa hirriibarraa na kaastee gizee sana fidde barri na qolloftee deemuuf taate na ajjeesuu fi mi ati nama na ajjeesiisuu eddaa bara moolatti qolloftee poolisii natti waamuuf moo na ajjeesiisuuf deemtatin argaa araara akkatin nama natti waamtee na ajjeesiisuuf deemtan awwaala kutaa sana fidde kutaa kanatti waan fedhanaa godhanii ajjeesanii sana deebisteemi si jalqab kutaa hirriibaa na fidde kutaa hirriibaati maas na deebiste hayya barri maa natti qolloftee deemuuf taate. Poolisa natti waamuuf moo durriyyee natti waamtee na ajjeesisuufan maal jechuu karaa san maaraa fuudhan hirriba na jira narraa cufi kootas mana jala raf kunoo bakka tana raf na jalas. Wayi yaa rabbi kiyya manuma kiyyatti salphadhe ani maaliif si ajjeesisaa? Si ajjeesisuu osoo barbaade. Maal warri qollofaa dhale ka hayya. Dhaggeeffadhu. Kurfaa ribati dhaggeeffiddee bees hayya jedhe callisee obsee anuu aarii san dhiisee asuma ciisaa jiraami si qollofee deemaa maaltu dhale eessi deemu edda. Dhaggeeffadhu iyya dhiisi dhaggeeffadhu yaani waan fedhes ta'an si hangafaati dhaggeeffadhu akka nama tokkootti osoon si ajje. Waan si mujrima jalaa dhaggeeffadhu hin jiru mujrimati. Waan mujrima jalaa dhaggeeffadhu hin jiru. Zaalima jalaa waan dhaggeeffadhu hin jiru. Ambes irraa ta'a. Astagfirullah boojii sinatti miyyiin kana. Waan ciisu hin jiru. Maaliif kaate taayi? Karaa bira cufee rafuuf mi'a taayi. Kalaas mataa irra dhukkubaa araara. Irraa funaa. Atta deesuma na bira rafatee garri ati hin deemtu jiru. Bes ifiifitti duudhatte kana maraa ifiifitti dabe. Kana sirra faa kanan dabe. Salaam alaikum ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf hordoftoota waan koshoo jirra jirtu bakka jirtanitti nageenyi kiyya isin haa qaqqabu isiniin jecha egaa har'a immoo waan haaraa tokko isiniif qabadhee dhufee jira. Egaa viidiyoo yuutuuba abdiirratti hin gadhiisee jedhee gadhiisee illee agartanii jirtu jechuudha. Zaalikaan akkatti ishiin boossee na kadhattee mana kanaas hin ba'u ani shiraaf hin dhufne sharriif hin dhufne jettee boossee ilmoowwan kiyyaan rabbiin na qabdee jennaan maal godha gaa osoon akka miidhamus shakkuullee osoon miidhama abdiis arguullee dirqama jedheetuma bulche kan tala namaatii dubartiidha isaa kana eessa dhaqa jettee miilan na jigde maal godhame ana kana rabbitu magaalaa kana keessatti na gubee isiniin jechuu barbaada ammallee immoo gaani ishiin bakka nani rafu sana raffisuullee ni sodaadha dhugaa dubbatuudhaa fi maaliif iyyuu mucattiin kun waan dhufteef hin beeku waan ergamte hin beeku beerranumti nani hidhaatti naqe sunuu natti ergitii laata jedhee shakkii guddaa of keessaa qaba. Malee calliseetuma mana kiyya teessisee gammachuudhaan ishii fudhadhee hin jiru jechuudha ammallee mana biraa mana kutaa biraa keessa jirti jechuudha. Akkuma isiniin jedhe gaani of biraan raffisuu kutaan ani jirus hin ciibsu ijoollee kiyyallee baasee hollaa jiranii jechuudha maaliif ijoollee kiyya amanee ibidda kana keessatti hin gatuuni jechuudha ishii waan dhufteef waan hin beekneefu ilma namaa kana shakkuun dirqamadha namni karaa immoo quba wal qabuun beekan akkuma isiniin jedhe dubartoota sana faana harka wal keessaa qabdi isaaniif rabbiin walitti beeka kana kanaafiyyuu amma fidee bakka kana afee fi waan irra ciistus kanumarra ciibsa jechuudha baxxaaniyaa waan uffattu zaalikaa fidee as ciibsuu ni barbaada jechuudha akka dhuma sagantaa keenyaatti immoo nu hordofaa isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya natti aaruun keessan garuu waan hin oolamnedha maaliif mana kana fiddee osoo ishiin akkana badii qabdu naan jettanii homaa gochuu hin danda'u oromummaan na qabdee waa meeqa naan jette kaameeraan alattu ani baay'ee kana gaddee kamtu dhugaa qaba kamtu immoo dhugaan qabu ani wallaalee jira jechuudha namni nagaanis maraataanis hunduu wal keessa wallaaqee jira magaalaa kana keessatti hundaaf iyyuu mee haga dhuma sagantaa kiyyaatti na hordofaa isiniin jedha. Kootu kootu Zaalika kootu ol seeni ol seeni maal dhadhaabbataa deemtaa? Waa gaaffeete haasaa sitti buusa gaaffeete immoo namatti dubbattee laschiisi kunoo baxxaanii akka dhadheeffadhuuti. Achi mana kaas ture argaa bas gawurraa. Algaa sana irra ture bula. Bakka sana filatuu dhuftee taa'e. Ciisi gadi. Naa ka algaa gas warra buluu fedhamee algaa sana buluu fedha maal as maal goota na cibsitare kun bakka buluu. Coggaarru manatti fiduuf dhufte ati ciisi bakka si dura alatti hin ba'uu maaliin ta'uu bakka hin deemuu hin qabu sa'aatiin maalii jechaan turre ciisi cal jedhi. Namoota sin bulini gizeen lafuma tana bulee lafa tana buliniiti achi ciisete algaa gas ga'u natti argisiiftee as na fiduun maal ijaarsi kee hin jiru waliin asirra bulanaan jette maaliif as na fiddire? Jedhe yaada kiyya jijjiirradhe kan nama du'e malee shuufi nama du'e malee namni jiru yaada isaa jijjiirrata yaada jijjiirradhe amma kana huccuu kana uffadhu baxxaanii yoo sin geenye sii dabala ciise amma natti hin iyyiin halkanii ani hojii yoo oolee dhufe dadhabee dhufe natti hin iyyiin haadhoo koo. Ana achi rafuu fedhaa ishee achi mannatti qollofine bira beeree algaa gas gawanni ture bula kooy. Maaltu si dibatu waa'ee algaa? Yallaa gachiisi maaloo kaa? Dura kooy as na hafennaan na diddee achi na fiddee ammoo algaa gas ga'u natti argisiistee amma ammoo koota as rafii maa naan jette ree kooy. Siin jedhe bar namni yaada isaa hin jijjiirre nama du'e bichaa yaada kiyya jijjiira gachiisi gattaa yaadaba godhinatti hin iyyiini. Awwala siin dhafuu jettee sa'a kana na deedama sa'a meeqa sa'aatiin kun maal gochuu Gattaa maal taate? Astaghfirullah laazim fayyaa yoo hin qabdu mucattiin rafuu fedhaa. Amma naannan iyyisiisini waan achii qabdu tokko hin jiru as ciisi yoo ciibsi yoo hin taane Awwala gas. siin rafuu achitti gurfaa sana geeste amma immoo gurfaa kana namni tokko hin jiru nama na ajjeesiisuuf maaliif reen? Saalfadhu xiqqoo. Amsi waliin dhagaatiin irra bulsan irra buluu fedha. Isintu nama ajjeesu isintu nama waa godha malee ana kanaa miti gattaa'e. Ana sin bulu akkamitti as bula seen? Eessa bultaree? Alga maree. Kalaas gabbaayiti shaaraarra bulega. Maa shaaraarra bulamaa? Astaghfirullah laazim. Alga wala natti argisiisan. Kun mucattiin maal shakkii shakkee dhiisa ciisi gadi. Hayya kootu na bira ciisiraatillee. Isii atin koo fayyamaa qabdaasi. Haraqee baana san dhuyde qulqullittii baana san dhuyde isii atin a'uuzu billahi. Awwala achi rafnaa jettee maasitti na deebistan. Mucayyoo fayyaa hin qabdu ati. Fayyaa qaba kaa. Kanaafuu aboo fayyaa qabdaa maal narra dhaabbatiin Kan fayyaa qaba ka fayyaa hin qabne si malee. Astaghfirullah laazim maal natti fidde yaa Ka fayyaa hin qabne si malee fayyaa qaba ka kutaa riibaa eegala cimsite. Maal goota diiwaana kana na fiddan. Si fidee kalaas sii ta'u ciisi siin taane bayi natti Laakiin an ta'u maal tola kam naa dalaydee naa ta'a. Si ta'u naan jetta tola kam naa dalayde. Lakkii zaalikaan Kam gaabbita. naa dalaydee naa ta'a. Lakkiin gaabbita. Kalaas an jaarsa keetu waan alaa dhufee jalaa ka'e naan jette se'ee jalaa ka'ee as dhufee mi ka jaarsi kee hin dhufne maaliif kootas bullaan naan jette. Atamma maaluma waan jaarsaaf jinni si qaasisa abboo taa'e narra. Intaa Iyyisiisin. gurfama algama gurfama awwala na fiddisan. Namichi mata manaa na Jakan kee ammaatu na galchi maa jakan kee maal naa goote. Astaghfirullah laazim harkumaan ofitti si fideemu. Awwal gurfama awwala na seensiftisan achuma na deebis ka'i. Siin deebisu. Bes jaalattee na deebistaa. Maaloo saalfadhu xiqquma saalfadhu. Maal saalfadha maal naa goote saalfadha galata kam naa goote. Sii miti bara ana Galata kam naa goote. Ana ka salphate bar. Kan mana kiyya ulaasii banee. Nyaata kam na kennite raata malee gana cibsitee si beena. Ganaa alhamdulillah jedhe. Waan guddaa gootee Si ganaa inni yoom ga'ee miti ciisa manarra lakkin iyyiin. Koota chuma na deebisu kootu. Ani siin deebisu ciisa. Koota ana bakka itti jira seenee ciisaan. Kollafadhee dhufe waan ati bantu tokkittiin hin jiru abbo taa'e. Ayyaana jalaa bani kootu. Hin banu. Yoo na baasii karra ala jette gaafa duraa immoo Waan tokko harkisee. isaa gaafa dhukkoo ati namaami jaarsi kee dhufaa jiruumi. Maal goota jaarsi jedhaan. Awwala waan jaarsi kee dhufee jala ka'e naan jette see jala ka'e eega jaarsi kee dhufe maal goota sun Situ amma nama kabaje nama jalaa ka'e yoo gachiifte gachiisi yoo dhiifte dhiisan nan iyyisiisin. Ana sin ciisu. Ciisiin halaa sin ciisiin ana boo. Kalaas kootachi na fidan. Qollafee jira siin jedhe mana. Akka qollaftee argame bantee akka mana duukana dura dhufne na cufa. Qollafe ulaa siin jedhe. Akkoota moo waliin achi ciif nagaa qabdaa na Hin ciisan achi asuma ciisati. Ati nagaa achi kunuun feetu? Hin fedhu. Nagaa na waliin jiraachuu feetu? Waay gude jaarsuma kiyya ka maashaallah aleesh. Hara kootu taa'ee mucatti rabbi manaa nu hariisifta. Nageessi achi nageessi gurfaa maalatti argisiisa. Ishee Algaa akkas gawwaa nuti rabbula qoonatti mashi. Algaa akkas gawwaa nuti sii bula. Halkanii nun qaaqsini maaloo adaraa rabbi. Zaalika rabbi sodaadhu kun zaalika maaliifi zaalima taa'ee gadi. Yaa rabbi kiyya namni keerii dalaga jedhee sharrii ofitti fidaati mucayyoon akka muka dongoraa mukanarra dhaabbatte hara ciisi. Keeri maal naa dalayde keeri maal naa goote? Kan nyaata sonatti hin kennin na ciibsite keeri wayitu naa godhe. Maa dirqama qabaa nyaata sii godhu. Keeri maal na bulchite na bulchisin jedhe fedha kan kee na bulchite. A'uuz Miliyoona billah. kana bulchu miliyoona laal. Egaa miliyoonni si bulche amma narraa bahi. Safka miskiina dhan haga miskiina dhan zaalimatu intalli nama zaalimaa jechuun wayyu. Tamam zaalimas haa ta'uti. Baasan zaalima macarrashaadha. Iyya kanaa dadhabee jiraate amma. Maal zaalimummaaf dadhabdere. Kalaas bayi amma narraa. Egaa namni bileenni si Waan bulchee keenya bayi. dhaga'u diddeflaa. Akka narraa gabbayi. Hin bahu maa ba'a maa? Astagfirullah. Gabbayi narraa. Maa ba'a? Inni an ciisu jette hin ciisu. Ana gabbaasee karaa dhala si gabbaasee si cufee. Ana moo? Uzbillah bayi bayi narraa. Uzbillah. Mucayyoo maal taate? Laa deemi deemi deemi. Wanni ana gabbaasee ala si cufa maal goota? Fayyaa qabdaa? Osoo ati hin argitu gabbaasee ala si cufa. Astagfirullah. Waan biddisa Kalaas fidde bayi. kaa'e kaa'e bakka Qulfii laa qulfii fidees. Laa maa qollofte maa natti qollofte deemuufi. Inni maal godhare? Natti qollofte deemu bulla golmaan as bulla. Si edaa ifiiftuu na gabbaaftayyu bade jabduutiin ana gabbaasee sitti qollofa. Manuma kiyyatti. Gabbaasee ala si qollofa laa oosharra si qollofa eegatin barbaada. Lakkii lakkii hin Kalaas. gaafata zaalika. Haadha sabkee miskiina jedhan yaakii zaaliman jedhanii. Afaan uummata kanaa ammootiin amantaan inni miskiina jedhe. Ililli miskiina isiin miskiin zaalima si lamaanuu miskiina maal? Tamaan qoy qoy akka hin Hin baatu hin baatu haraam hin baatu bes. Kalaas hin baatu Maal na fiddi san gochuufi? fidi. Homa fiddi san na fidi homa fedhe yoo si godhe eenyu na arga maal natti qabdi. Kalaas fedha kan kee ciisinaan jettee na bulchiteemi. Gurfaan riiba na seensistee asitti na baasu natti taphatuudha. Waan beektu natti taphataa hartaarrati. Waan beektu an garuu kamajaa nama miskiina na seenaa callisee. Kalaas. Baay'ee haasa'uus hin barbaadume. Haasoo itti dhiiste Muyaa dhibbinoo jedhe warri soddaa keenyaa hayyee. Dhagahi nu lamaanoo maa ciisu nu kootu. Laan hin ciisu ati ciisi. Hin ciisu kaanillee eegatin hin Hin ciisu. ciisiin taa'aa buli. Bakku ati gurfama sana itti ciisu ta'u gurfama sana waliin dhagee ciisa. Homaatiin na gootu si ilaala bis. Astagfirullah tuqamtee Kalaas. dhufte mucayyoon nagaan. Miskiina argite, miskiina Amma argite. dhiisi har'aaf buli. Har'aaf buli mana kana boru waliin agarru inshaallah biiznillah nagumaanuu naa bulchuuti. Laa Yookiin na gorra'uuf dhuftee. Asuma ciisii naa uffisinallee mee amma tuntiraasidhaa mataa kee nageetti kan kaadhee bulanillee algaa akkas bareedurraa na kaaftee natti argisiiftee moo maaliif naa laaliif natti argisiifte awwal. Ciisi kalaas hin dadhabdu. Hayya karabaan irra cufi ciisi walumaan ciisina bes. Ciisi kaarabaa ka'eedhaan gadhee beeku. Kamajaan jaalatu kootu ciisi yala isin qara isin jala laafan isin jala. Yaa Rabbi kiyya isintu kabajaa jaalata Oromoon kabajaa jaalatu. Taatu qara hiyyeessin. Kalaas koo ciisi waliin ciisina ciisatillee as kootu asii baatee bakka ati bultu takka hin jiru. Kanaafuu ciisi ciisa min bulu hin deemu. Kanaafuu maal hin deemtu bakka. Ciisi bakka natti hin qaaqiin. Maxxanee nu fadhullee. Maali kanaa tamasgeen jedhe Yaa waan nu fadhu argiteeti. Maa bultu malee ettee miila na qabatte bultu malee ettee miila na qabatte maa miila na qabatte. Anam miila si qabate? Si bira buluu fedhii hin qabu ani. Astagfirullah yaa Rabbi kinaba. Amma gadi hin ciiftu maa teessee na laalta maal yaadaa jirta maal gochuuf? Gadi hin ciisu eeyyamaa gachiisa si sodaadha si hin sodaadha gadi hin ciisu ee. Nan sodaatini damma gachiisa. Hin ciisu. Yaa Rabbi kiyya maal natti fiddaati yeroo maa takka hin goone zaalika ana balleessan. Ati waa takka badii Akka badii takka qabdu beekta too eetu kam dalayte gara badii akka dalayte beekta. Badii takka hin Qanii nati qabdu. badii dalayte yoom jedhi na gaafadhu. Ku gurfaa riibaa na fiddee gizee achi sana deebistu badiin kee gaafasan. Qurfaa ribaa kiyya. Gaafsan ifitti na kaafte ilaala wala xurooma si qabadhe gaafsan mujjirri tokkoffaa akka taate gaafas si beekan. Tamaam amma kanas ta'e sana haga bariitu haa bariitu ganama akka zubaalaatti baasee si darbaate amma ciisinarra natti niyyiin. Manuma kiyyaa moo lakkii lakkii zaalika afaan badaan dubbatiini. Akka zubaala zaalika darbuuf deemta. Yeroo darbuuf jettu afaan badaan dubbatiin lakkii. Mataa akkana walitti isin hidhee anatti isin darba malee ati nan darbitu. A'uuz Wal billah. gorsitanii edaa wal jala deemtanii wal gorsitan. Mee ati gizee akka mee maal yaaddee kutaa hirriibaa na ciibsitee kutaa hirriibarraa na kaastee gizee sana fiddee barri na qolloftee deemuuf taate na ajjeesuufi mi ati nama na ajjeesiisuu eddaa bara moonatti qolloftee poolisii natti waamuuf moo na ajjeesiisuuf deemtati. Argaa araara akkati nama natti waamtee na ajjeesiisuuf deemtan. Awwaala kutaa sana fidde kutaa kanatti waan fedhan haa godhanii haa ajjeesanii ettee sana deebisteemi. Si jalqab kutaa hirriibaa na fidde kutaa hirriibaati maas na deebiste. Hayyaa barri maa natti qolloftee deemuuf taate. Poolisa natti waamuuf moo durriyyee natti waamtee na ajjeesiisuufan. Maal jechuu? Karaa san maaraa fuutan hirriiba na jira. Narraa cufii koo tasuma na jala raf kunoo bakka tana raf na jalas. Way yaa Rabbi kiyya manuma kiyyatti salphadhe ani maaliif si ajjeesisa? Si ajjeesisuu osoo barbaade. Maal warri qollofaa dhale ka hayya. Dhaggeeffadhu. Warri hirriibatti dhaggeeffiddee bees. Hayya jedhe callisee obsee anuu aarii san dhiisee asuma ciisaa jiraami. Si qollofee deemaa maaltu dhale? Eessi deemu wadde? Dhaggeeffadhu iyya dhiisi dhaggeeffadhu yaani waan fedhes ta'an si hangafaati dhaggeeffadhu akka nama tokkootti osoon si Waan si mujrima jalaa dhaggeeffadhu hin jiru mujrimati. Waan mujrima jalaa dhaggeeffadhu hin jiru. Zaalima jalaa waan dhaggeeffadhu hin jiru. Ambes irraa taa. Astagfirullah boojii sinatti niyyiin kana. Waan ciisu hin jiru. Maaliif kaate taayi? Karaa bafira cufee rafuuf mi'a taayi. Kalaas mataa gad kubaaran. Irrafnaa akka deessumaan irra rafatillee garri ati hin deemtu hin jiru bees ifiifitti dudhatte kana maraa ifiifitti dalee kana sirra faa kanan damma isin bakka akka maqaa hin dhufe. Yaa Rabbi kiyyatti na baasi, namni ofumaa waan hin taane mana ofiitti fidee akkanatti ofitti taphachiisa. Yaa Rabbi, maal kadhattisi? Irraafne edaatina gammaa. Ciisi, maal taate mucayyoo? Ati du'alatti kadhataa hartaa si maa yaa Rabbi jetta kan maa Rabbi natti waama. Kan Rabbiin nama kan nama ajjeesu Rabbumaa, ciisi gadeeti. Hayyaa, kootu waliin ciisana, ciisin jedhe. Maa nama leen ciistu, ciisi Afaan gadi. irraa qabadhu rafaa. Sitti hin dubbanne, haasa'uu hin danda'u. Haasa'uu hin danda'uun. Maal haasoftaree? Anaa rafaa jiru, akkamitti haasofta? Zaalikaa, lakkii, na dhiisi, si kadhataa jirani wallaahi. Hayyaa, narraa callisii jedheera. Tamaam, ciisi gadi. Kanas narraa callikaa. A'uuz billaa min nishati, maali ati badee namarraa hin dhalanne? Hayya, koota eshi asirra rafi, asirrallee rafini, asitee lafa tana rafi. Maaliif lafa rafamaa? Situ na raffisa? Nama ajjeesisuuf deemta yoo adamatti qorriin naa dara kanatti itti. Situ ati nama ajjeesisuu beektaa, nama sihirii gochuu beektaa, nama zollomuu beektaa, kanaaf akkas kudhannaan jetta ciisi. Naan taane, irra fuun algara rafa malee irra fu. Naan taane bakki tuna. Siin ta'in taa'e, kalaas hojii mataa Wanti bulla. taa'u jiru algara rafa kan na deebisa argatti bakka. Hin deebisu, qollofee dhufe ulaa kalaas. Laa, kootu kana tumii na deebisi. Ciisi mucatti, maal taate ati mataa naaf nyaatiini? Hin ciisu, maal ciisamaa? Maal gootaree? Tanaarra na ciibsitaa? Eessi ciistaree? Kana waan sarraatanyaa nurra ciibsarra irra ciibsu. Abeet. Sarraatanyaa sitti fakkaadde. Inuu ciisu bakkuma ati na. Kootu deebi'ee sadalta. Aras deebi'ee. Rabbii kiyya, mucattiin fayyamee. Hin karaa hin deebi'u. Kootu deebi'i. Hin deebi'u na karaa kareetu. Kalaas. Abboo Zaalikaa, Rabbi kee sodaadhu, sagaleellee qaqqabadhu, namichi manaa hari'a, Rabbu manuu hari'ansa ishii, Rabbi sodaadhu. Hin ta'uu, mana karaa karta si na karaa karaa jiraara si karaa karre hin deebi'u, banna jala gurfaatan. Xayyibani waan mana sii baneef, waan si kabajeef akkas na godha. Kabajaa maal qabda? Kabajaa maal naa goote? Kabajaa maal qabda? Mujiriima. Na jala ban kootu bara. Lakkii, dhiis. Goddaa'ee kan kee. Maal Zaalikaa ishee maal kanidha? Hin uumuu jira sitti hini. Maaltu na dhoogga? Afaan kiyya maaltu na dhogga? A'uuz billaahi Har'a sheexaan. akka fedhe akkam Dhiisii, Rabbi kee Hin sodaadhu. dhiisu, waan dhiisu hin jiru. Lakkii, borutti gaabbita. Wanni gaabbutu akka hin jiru. Lakkii yaa Wanni gaabbutu si gaabba malee hin gaabbu. Akka gaatee ga'e ol seeneen taa'u hin ciisu hin taa'u, caffaraa bula, olii gadu taala jette, asuma danqaramaa bulee mana kiyya taa'a gadi. Dantaa kee dhaabbataa bulta, ulaan qulfiidha, abbooni fayyaa qawusii mara ofitti sabassabeen ofii kiyya mataaf dhukkubsa. A'uuz billaa min sheexana, aboo nama sheexana namaa Rabbi natti bite, ana jazbaan maal godha soo waan meeqantinii ta'u.